Shama harka fuune daw attoota keenya jaalatamoo kabajamoo jara jirtu warroonni YouTube channel kee jalatti argamtan ammas erga harawa oduu o'ituu biyyarraa dhuftee fi haala oolmaa fi kaleessarraa kaasee haga er'aatitti Itoophiyaa keessatti maaltu qayyaramee wanni haroofni maaltu jira ka jedhu qabadhee isinii dhiyaadhee jira. Akkuma beekamu jalqabarratti oduu gaggabaabduu biyya keessatti lola amma mootummaa Itoophiyaa Abiyyii fi Tigraay gidduutti deemaa jiruu fi akkasuma Liyyuu Hayilii humna addaa Oromiyaa jedhamee leenjifame keessaa Liyyuu Hayiliin sun maalirra akka jiruu fi akkasuma wucci guddaa ministerii kata'e Gadduu Handargaachoo duraanii gara Suudaanitti imaluun dhagahame maaliif gara Suudaanitti imalan ka jedhuu fi baqattoonni Itoophiyaa irraa gara Suudaan seenaa jiran lakkoofsaan maal ta'aa jira ka jedhu miidiyaan addunyaa maal gabaasaa jiru. Kanaafi kan kana fakkaatan oduu waqtaawaa haala yeroo irratti qabadhee dhiyaadhee jira. Warroonni YouTube kenna maamilan ta'in maamila nu godhaa maaliif ergaan kiyya kun isin bira. Kanaafuu like subscribe qofa gootaniin dhiisina iddoo bilbila tuqanii kirrii jettu san dhooyitanii ol yoo jettaniin wanna asii dubbadhu direct isin bira gaa jechuudha. Kanaaf oduu waqtaawaa oduu gaggabaabaa waan viidiyoo daqiiqaa 8 argachuudhaaf YouTube kiyya like subscribe godhaa maamila na godhaa isiniin jechuu barbaadeeti. Itti aansuudhaan akkuma isiniin jenne egaa Dr. Hussein Kadir irra deebi'ee kanas isin ergaa isin dabarsaa gaggabaabsee isin Dr. Hussein Kadir akkuma beekamu barsiisaa yuunivarsiitiitii kanaan dura jimaa tatarbee mana isaa mana hidhaa agaafiraa keessaa baasaniitiin poolisiin Liyyuu Hayiliin Oromiyaa fuudhee deemeenii haga har'aatitti barbaadamaa jira. Achi buuteen isaan argamne iddoo hundatti galchanii suquu jiranii haga ammaatitti Dr. Kadir Hussein hin argamne. Itti aansuudhaan gaazexanyaa OMN ka ta'e Uudii Muusaa damee Harargee keessatti kan OMN dhaaf tajaajilu Adaamaa keessa jiraata achitti poolisiidhaan qabamee mana sirreessaa galuu isaanii goddanyaan isaanii poolisitti himee jira. Urga mana sirreessaa galee guyyaa 5ffaa qottoree jira agarraatitti mana murtii dhaabbatee waan takka hin arganne yakka takka malee badii takka malee Oromoo dalaguu isaatiif Oromoo dubbachuu isaatiif Oromoo sagalee ta'uu isaatiif Uudii Muusaas qabamee hidhamee jira. Waajjira poolisaa Adaamaa keessatti mana hidhaa keessa jira ka jedhu goddanyaan isaa miidiyaa ONN itti himee jira jechuudha. Kanatti aansuudhaan akkuma beekamu kaa lolli biyya keessatti adeemsifamaa jiru lola hammaataa lola akka malee cimaatii akkuma nuti isiniin jenne lolli kuni gaarii miti dhaabbachuu qabaa jenne wanni nu lola kanaaf galgalaa ganama iyyinuuf ilmaan Oromoo nyaata hayyuu Oromoo nyaata jaarsa Oromoo nyaata dargaggeessa Oromoo nyaata akkuma kanaan dura isiniin jennee turre yeroo ammaa kanatti Baacaa Dabalee namichi jedhamu Liyyuu Hayilii Oromiyaa irraa fuudhuudhaan gara Affaariin deemaa ni jira. Yoo xiqqaate Liyyuu Hayilii 5,000 jedhamee akka odeessi keessa beektonni biyyarraa ergaa jiranitti waraana nama 5,000 Liyyuu Hayilii Oromoo qabate mootummaa Tigraay loluudhaaf gara Tigraay imilee jira. Naannoo daangaa Affaarirra jira sa'aatii ammaa kanatti akkuma beekamu Liyyuu Hayiliin Oromoo warri gaafa jalqabaa Abiyyiin lolatti erge ijoollee shaashamannee duwwaa tokkootii fi duwwaa afurii jiraattota magaalaa shaashamannee namni lamaa du'aniitiin reeffi isaanii maatii isaaniitti galee jira. Kana qofaa miti warri du'an hisaaban qaban jechuudha. Ilmaan namaa dhumaa jira wanni lolaa taphaa miti lolatti namni deeme tokko du'aaf qopheessee deema maleen jiraadha jedhee namni deemu jiru. Ijoolleen baadimmee deemte yeroo mangistuu baradda mangistuu lolchiise achitti hafe warra haqa isaa ilmoo isaa reeffa isaa argateen awwaalintu jira. Kanaafuu warri janaas ijoollee teessanii isinii galee awwaalattan carraa qabdanii jiru isiniin jenna. Kanatti aansuudhaan wanti amma jiru maali biyya keessatti kaleessa galgala akkuma argitan san innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun janaasni naannoo Amaaraa keessatti akka madaabaraa yookaan xaa'oo qoodanii kanatti reeffi namaa lafa guute jechuudha. Reeffi namaa lafa guute maali kuni lolarraayi lolli keeyrii hin qabu lolli bu'aa hin qabu lolli faayidaa hin qabu uummata miidha diinagdee miidha nama meeqa galaafata biyyattii diiga. Kanaafi lolan barbaachisu araarri haa bu'u warra jedhu dura dhaabatanii ebaluu waliin dhaabata paartiin kun paartii kanaa waliin dhaabata kanii warra nagaa barbaanna lakkee lolli hiikan qabu warra jedhee mootummaa kana dura dhaabatu akka faayyaatti hin ijjatanii jechuudha. Yeroo har'a janaaza namaa maxxansanii feesbuuk irratti janaaza namaa ijaallaaluu dadhabnu kana waan biraatii miti. Uummanni dhumaa jiru kuni Liyyuu Hayilii Oromoo waraana federaalaa Liyyuu Hayilii Amaaraatii fi akkasumas sabaa fi sablammii irraa dhaqeetiin mootummaa Tigraay lolaa jira jechuudha. Mootummaan Tigraay waan loluuf beeka. Warri har'a Liyyuu Hayilii jedheetiin ani Oromoo irraa bakka bu'e ani Amaaraa irraa bakka bu'e ani Ibaluu irraa bakka bu'e jedhee deemu ka Amaaraa fakkeenyaaf lafa deeffanna jedhanii haa deeman. Liyyuu Hayiliin Oromoo maal bakka bu'ee deemaa jira? Abiyyii bilisa baasuudhaaf Abiyyii aangootti kennuudhaaf Abiyyii achirra tursiisuudhaaf lola deeman. Mootummaan Tigraay yoo mana kiyyatti hin dhuftanii qabeenya kiyyan saamtanii dhuftanii nama kiyyan irraan fuutan kan jedhu ofirraa taaggalaa jira. Kanaafi Tigraay waan loluuf beeka. Isin warri amma dhayitanii du'aa jirtan kun waan loltuuniif beektu hin beeytan jechuudha. Kaayyooma paartii bilchiginnaa galmaan ga'uudhaaf Itoophiyaa ijaaruu miti kun Itoophiyaaf bakka bu'uu miti kun waraana Itoophiyaatiif loluu illee miti kun paartiif waraana loluu. Waraanni paartiif lolu eenyuun birattuu seenaa keessatti illee bu'aa takka illee hin qabu. Seenaallee isin yaadatu seenaan keessanis faayidaa hin qabu nas beeteessan bilaasha balleessaa jirtanii jechuudha. Kanaafi uummata dhumaa jiru kanarratti mootummaan Itoophiyaa maal jedhee gabaasaa jira beektu? Wanni amma janaasni amma mul'isaa jirru kuni
waraana kaaba keessatti mootummaan Tigraay gadi fixe. Waraana kaaba keessatti liyyuu hayli Oromoo waraana federaalaa kan mootummaan Tigraay gara jabeennaan gadi ajjeeseedha jira. Mootummaan Tigraay ajjeesee janaaza namaa kenna. Mootummaan Tigraay uummata ajjeesee keessa janaaza hoodhaa jedhanii soba rabbi jibbe kun. Uummata Amaaraatti ka dhume kun. Jaarsolee Amaaraatti, gabaree Amaaraatti, liyyuu hayli Amaaraatti. Akkasumas waraana federaalaa wal qabateetiin uummata amma lolarratti dhume malee warra kaaba keessatti dhume miti. Mootummaan kun simmeetii uummatatti kakaasuuf jecha jechuudha. Akka qaamni namaa kun. Suukanaaweetiniin guutumaan guututti dubartiillee naguufiitti hidhattee lolatti deemtu nama godha. Baacaa dabalee waan inni haasa'aa ture dhageettanii poolisii kaaba keessatti jedhe mootummaan Tigraay ajjeese keessee awwaalan goonee fi bineensaa darbee allaattii nyaachise bineensa nyaachise jedhe awure. Kana jechuun maali? Sobaan uummata kakaasuu, sobaan waraana kakaasuu, sobaan poolisii kakaasuu, hamilee poolisiitti horuu. Qaama isaanii kana wanni keessa galchanii aarsanii maal godhaniitiin akka isaan dhaqanii Tigraay lolan godhanii amma baacaan dabalee akkasiin agartan sanitti waraana nama 1,000 qabachuudhaan gara naannoo Tigraayitti imalee jiraa jechuudha. Liyyuu hayli Oromoo dheengadda leenji'e 1,000 isaan qubatanii deemanii jiran. Liyyuu hayliin Oromoo Oromoo bu'aa buusuuf miti. Qaraayyuu kan uumameef Abiyyiitu uumate Abiyyii lolee gaafa Abiyyii naan gorraa bu'ee isa waliin dhumuu haga inni jiru lolanii fi isaaf barbadaa'uudha jechuudha. Akkuma argaa jirtan kana 1,000 fuudhamee eega naannoo Tigraayitti kan imalamu ta'ee maaltu hafe 16,000 turanii 15,000 san keessaa 15,000 qaata bacaatee baddeeyyu. Amma 15,000 hafte fuudhanii deemaniin Oromiyaan wanta kan qabdu qullatti baatee jirti jechuudha. Kanaafi wanni miidiyaa irratti ba'aniitiin kana dubbataniif liyyuu hayli Oromoo lakkaan deemina. Lolli kun isin hin fayyadu. Lolli kun lola hiika hin qabne. Lolli kun lola faayidaa hin qabne. Taa'a wanni kun isin hin fayyadu osoo nu jennuun 1,000 fuudhatee amma baacaan dabalee karaa Affaariin. Tigraay irratti lola banuudhaaf deemee jira. Tigraay isaaniifis qophoofteeti. Jaras janaazuma nu galchuudha. Janaaza deebisuudha. Kuni wanni dhugaa hin jiru. Waraana Abiyyiin ijaarratee liyyuu hayli Oromoo wanni jedhu hin jiru. Osoo Oromoodhaaf ijaaramanii gaafa Oromoon tumamu, gaafa Oromoon dhiitamu, gaafa Oromoon akka malee itti miidhamu san uummata Oromoo kanaa waa godhan jechuudha. Kanaaf uummanni kun uummata Oromoo kanaa waan takka waan hin godhiniif, uummata Oromoo kanaa waa takka waan hin dubbatiniif kanarratti kana isin hin jechuun barbaadeedha. Akkuma isin hin jenne miidiyaan addunyaa Reuters isa jedhamu gabaasa gabaasee jira. Gabaasa inni gabaase maali? Baqattoonni Itoophiyaa walumaa galatti sa'aatii ammaa kanatti namni 1,000 Suudaanitti baqachuu Reuters gabaasee jira. 1,000 waraanni qofti yoo xiqqaate 1,100 oli. Uummanni nama 1,000 oli nama jiru. Walumaa galatti namni 1,000 Suudaanitti baqachuu miidiyaan Reuters gabaasee jira. Baqannaan uummata sirriitti fayyadu 7,000 keessa yoo xiqqaate 10,000 ni baqata jedhamee eegamaa jira gara Suudaanittitti. Kanaan wal qabsiiseetiin wanti jiru maali? Gadduu Andargaachoo kaleessa gara Suudaan imalee ture wanti inni deemeef akka miidiyaan Abashaa jedhanitti waan biraati. Garuu miidiyaan tokko tokko araaraaf deemee Abiyyiin jaarsummaa Suudaanii dhaqee akkaataa itti furmaata godhu akkaataa itti nageenyi waan kanaa bu'u ka jedhu oofanii jarri ammoo waan kana faallaa gargalchanii gadduun uummata achi baqate qabuu dhaqe gadduu waraana achi baqate shiftaa san qabee fiduu dhaqe waraana ergamtuu wayyaanee baandaa sanii fi maali ani maqaan jarri amma itti baasan juntaa minaamina kana ka Suudaanii baqate kana qabee fiduudhaaf gadduun Suudaan deeme waan jedhu tokko miidiyaan Abashaa uummata isaaniitti moralii haruudhaaf waan akkanaa kana gabaasaa jira. Walumaa galatti gadduun Andargaachoo Suudaan deemee jira. Waan inni Suudaan dhaqeef adda baafannee isinii deebisina. Daawwattoota kiyya jaalatamoo kabajamoo. Oduu har'aaf qabadhee isinii dhiyaadhe kana fakkaata. Haga itti aanee sagantaa biraa qabadhee karaa laayiviitiin isin nu dhufutti viidiyoo kana dhageeffadhaa. Laayik, sabiskiraayib godhaa, koomantii godhaa. Yuutuubii kiyyas na guddisaa. Maamila naataa ulfaadhaa galatoomaa nagaatti.